ilmo sadaqaan biyyaa baatee jechuudha. Naal kumaa taa'ame. Innaati libdaa shifta. Shifta jechuun bara nama hattu barate hattu. Leeba kolkole. Ilmo sharmuuta dhugaatu kolkole. Gidduu seeqaa fincaane naal salee biyyaa beeku. Naal kumaa taa'ame. Hudduu seeqaa fincaane hudduu seeqaa jechuudha. Aana jechuun jechuudha yeebadhu. Aana jechuun mootii kan ilma haadha salee biyyaa bee. Naal kumaa taa'ame liji. Naal kalbi yaa kalbi ilmoo kalbi. Ilmoo binaan biyyaa baatee jechuudha. Yaa ilmoo sareedhaa jechuudha. Sare wata ka haararaw ilmoo galata qabne ati ba galata qabdo yaa qomaataami ilmoo galtee hattummaan biyyaa baate ati shanyiin tee guutuun hattuu barate hattuu shanyii hattuudha ilmoo harreen dhaltee harree dhalate jechuudha ati nama harree irraa dhalate jechuudha ati nama harree irraa ilma haadha gidiraaw ilma haadha zubbii hundaa jechuudha ilma ajaa'ibaa galtee haati liqii itti fuutuu biyyaa baate ilmoo liqiidhaa Usmoli kira madirra marabba di feta nyeba ya ilmo gandira juda sime ka duranu ma yusura albati akati garagaltu kalas stop kalas namta kemudian rangka fatina namta tuda ya le ya pada harga durma bu ya de ya jadi ilmu hadasan ya kabada charsamma gure biyabe ya kabada garte ya kabada ilmu likin biyabade ilmu likin biyabade ati barabba ke likiti buya biyabade wala ati sadakan biyabade ati barnama garte lage padu masjid khayti bar zina dalke biyabe ati bar ramda ati bar masjid khayti liki masjid khayti barati zina dalke biyabade sigale masjid khayti zina dalke biyabade wasakam tortora haadaraw kolkole ilma ajaajura ilma hudduu ajaajura yaa qabada hudduu daani yaa bada gartee mataan isaati biqaamuudha hudduu gartee ajaajura yaa tortora deem hudduu ta'e dhiqadhu kootu caalaa hoolatti waji kootu hudduu dhiqadhu dura ilma haadha sale jechuudha ilma hudduu dhiqadhu jechuudha ilma hudduu takka dhiqati yaa tortora ajaa'ibaa qudura waggaa sagaltii argattee birrii waggaa takkaa bichaa si yaa tortora barate hudduu ta'e firaan kan dhiqanne wallaa hudduu ta'e firaan kan dhiqanne yaa ajaa'ibaa qudura ya sharmuuti cagarte ilmoo likiin biyyaa baate yaa kabada obboleettiin isaa gartee binishaangulii fuudhee yaa qomaadha yaa baalage yaa ilmoo hartu yaa gartee ilmoo sharmuuta kuduraalee ati bar ilmoo sharmuuta yaa ajaa'ibaa hudduu ajaa'ibaa naatu hudduu ta'e sale ilma haadha sale yaa kabada jara kana maaliif walitti dhaggeeffadhaa Yaro takawat ka duban wala ramsa ni osi ramsa asmat ko di mechalas ko ramsa osi ramsa mut gorado nuti sinra bana dak takafara ge fada nuti sinra bana peta wal sala peta wal tuma dage fada me mut gorado wal tuma peta nakka peta ni wal ko da sini gade garu Assalamualaikum me dage fada jara khanya dage fada takafa ama ka bacha gamala chuti ada bas ninjere ya dage fada wanta ko jira namen jifate sini ma me dage fat namen jifate sini murte sina muiti kabadda sin namen jifate isini fimna muiti rankafna asbot bakka dage fat nama fara muiti rankafatu li fara gowa asmar rabi khasin namen jere namen fara muiti gati foi gati mo namen jifate san nati gati simo chala kana kajele jira dhageeffadhu namni asirraa muutii kaafate gowwaa namtichi sun safaataallee beeku diraamaallee beeku gowwaadha jechuudha kana beekaayisi wallahi dhugaadha sa namni asirraa muutii taraa sana booda kaafate dayyuusa jennee beeynaa jechuudha namni 800 jala jirtan kun amma muutiin irraa qabadha carraan keenya obboleetti godhaan budaa mallee additiidha shaayii shaf godhaa deemaa obboleetti godhaa dheeraa gudaa ka osoo jarri muutii irraa Hindubbata sabboonaa dhageeffadhu shaayii shaf godhaa deemaa bishaan dhugaa isin lamaan bishaan nu dhugaa nu dhiisaadha deema dhageeffadha gabbuusi jara kana lachuu gabbuusi himbuusin sabboonaa dhiisaa tattaani amma muutii nurra qabate namaa gabbuuna akka daanyaa qabdii qabeetiin jira akka daanyaa tokkotti anis qabdii waan hin qabe isinittiin hima jara muutii irraa qabdanaa jira anis qabeetiin jira qabdii Oke, miskina Ramzan Arabam be khodisa ke. Abo jala ma kati ya diro ante sagale nisa microphone mana microphone dirate jalan. Amma
bakka qabxii irra geenye qabxii murteessinaa qorataanii waan qabee jira anillee waan qabeetiin jira qabxii isinii finna. Qabxiin dhaggeeffata qabxiin isaadha ijoolleen obbole jedhanii ija isin kijibdudha amma ijoolleen tun namni waliin dogongora as keessa teessanii waliin dhiiftanii uummanni kun uummata gurguddaadha nama haadhaa waan wal arrabsu qabxii qabdanii jedhan maali akkana jarattiin harkaa fi afaan jarri waliin lollee dhaggeeffadhu. Harka afaan jara keenya dhiisaa waan akkana afooti naati yoo lolle gaariidha naati abdii yoo asirratti bar waliin lollee amma wal lolaniif teessanii isin waliin lollee bar. Sabboona dhaggeeffadhu ijoolleen waraana riphee lola forsi fuleeso kun jeneraalaa kun fasaasaadha rakkoo qabu yoo dhooftellee digalee. Abdii abboo achi namani sun manni fooloo dhaa godhana waraanoltu gabaree tokko tokkiin waan gubate namani sun fuleeso jiru qaldiin asuma keessa fooloo naa godhan. Sabboona itti fuuf. Fooloo narraa hin qabne. Marsi gona waa dabboo qabda si gona follow si deemne malee. Kaala yaamin immoo waan dubbatu sabboona dura kaala yaamin ayya akkasiiti nagaa injiraadhaatti injifannoon galle jirra nuti waan akkana nama jabaa fedhe hundi namni ibba torbaa abbaa wal jala wajjin akka uummanni wal jala wajjin taree innaa sooftan abbaa ko ijoollee taa'imman taatanii caalaan deeminatillee dubbadhu fuudhe. Kaala yoo dhageesse deemate dhaggeeffadhu deem buyas. Maa deema abbaa maa deema hayi sabboonaati rakkoo qabdu wallahi billahi maa deema olee araarsinii deemti haa deemtu malee. Kaala wayii maramtaa wayii ijoollee kaasitti walii tolfite. Ani rakkoo jirtu hin beekaa dhaggeeffadhu. Koy sabboona dhaggeeffadhu sabboona usi yaaki. Ani rakkoo jirtu hin beekaa rakkoo sanillee hin findhee siigalee caalaan asii haa deemu malee akkanumaan fiigee wanni asii deemuuf hin jiru. Siigalaami wal arrabsitee akka namaatitti siigalee ni haasofna waan haasofnu jira hin deemin caala yoo wal qabanya ta'e hin deemin wallahi. Dhugaadha anillee rakkoo san hin beeka beetee abdii anillee rakkoo san gafa geennan beeka waan ta'eef asumatti fidnee deemna jechuudha asumatti fidnee carrafnee deemna jechuudha. Ramzaanii fi caalaa yaa jiran jarri kun sabboona agar waan hin agar sabboona nu beeka dhiisi waan wallahi nu hunda beeka. Caalaa ni baata moo hin baatu salami. Imbain bayar sabona ovet wallahi duga rabbi imbain chalat wal kabanya ovet bayar sabona ti ovet bayar ati koi sabona ati rakko qabda dhaggeeffadhu akkamittiin obboleessa namaa wali araarsina jennaani bay yanta sabona kun rakko qabda wallahi billahi shira qabda atattaani dhaggeeffadhu imbayni atattaani nuti rakkoo isaanii beenu hanqaftiin qabu jira waan ta'eef rakkoo isaanii nutti himaase itti dawwale laal wallahi itti dawwale rabaatee caalaa wal dhabna jechuudha aguma feet ijoolleen tu walaafittuuf itti dawwala sabona akka inni shiraan deemu laala akka inni rakkoon deemu wallahi Disi tada walu rakkoon qabu tada walu disi namni walaafitu shiraan deema maala boo miskiin walitti araaramu sabboonaan yoo dhaggeeffadhu sabboonaan faana yoo deeme haa deemu caalaan illee rakkoon qabu haa deemu wallahi rakkanne dhugaa rabbii bara ummatuma kana dura akka mataana dhiira ummata ka ajandaa wagusu billaa aleeka hogguu asin nurraa dhaamte asin nutti fidan maa mataa nutti jabaattu billaa aleeka namana ayyee amma dhaggeeffadhu Abdi amma dhaggeeffadhu atu salamiti dhaggeeffadhu kiyyaa konkaa kanaan gartee mana keetti gartee akka kanaan juun siin rakkoo qaba ani nama fedhe gartee nama gartaa'ee fincaan akka kiyyatti wallahi billahi nama fedheen sodaadhu nama hudduu saleetiin firaa dhorkaa atillee galatoomi ulfaadhu nagaatti angaruu abbaa fedhe fitti dhiisoo jechuudha hudduun luganii dhaggeeffadhu rakkoo qabdaa bar kanaaf fiiddaa bar ati rakkoo qabdaa wallahi ilaali itti dawwale sabboonaan rakkoo qabdaa bar sabboonaa dabalee baala wallahi sabboona asirra qaban laali sabboona baata sabboona jaarsummaa laali wanni ramzaa fi dhaggeeffadha isinitti ma an dubbiin tiyya ifa adi dhaggeeffadha wanni ramzaaf siigalee caalaa ooroo wallolte caalatu siigalee saayizii qabatee ijoollee teena ta'arsii arrabse lola adeemu kanarratti an beekaa waan kana siigalee beekaa caddise dhaggeeffadha wallahi billahi dhaggeeffadha fu'eenillee keessartaa maammeenillee keessartaa qorataallee keessartaa ijoollee harargeecha yoo kana lola nu jidduu fi wallo deeme caalaan saayizii qabatee siigalee ijoollee teeniin arrabse siigalami sababa kanaaf ramzaanillee itti aare malee waan biraa walirraa hin qabdu sabboonaan ammoo waan kana hin finna jennaan maaliif waasi abdi no an caalaa beeka diisi an caalaa beeka caalaan dhaggeeffadhu caalaa hiriyaa kiyyaami dhaggeeffadhu caalaallee hiriyaa kiyya ramzaallee hiriyaa kiyya caalaan nuurellee jira ila dhaggeeffadhu caalaan nuurellee jira mucaatu kun abdi ati muuti gaadhume abdii muuti qabaddooti
Dhagee caalaan nuurellee jira caalaan mucaan tokkollee jira. Nu arrabsan jechuudha. Dhageeffadhaa isitti manna. Nu akka ijoollee argeetu wallahi nu arrabsan. Saayizii qabattee uummata keenya nu arrabsisaa turte. Lola labsaa turte. Deema arsii qabaa jedhaa turte caala. Rakkoon qabu haadhi. Haa nu arrabsanii ginii dubbii garaa kaa'annee jirra nu. Har'a waan nagaa irratti wal lolte jari dhagayaa ijoolleen. Ijoolleen jaarraa abbaa gadaa dhagaallee argalle. Ijoolleen tuni nu arrabsaa turte agartanii nuuf walloon har'a waliin nagaa walitti aanee. Soora ati. Turi foozi naadhaa. Dhageeffatu wayifiin sinjee mee dhagee wayifiin sinjee dhiisi caluma jiitti dhiisati abdiin haa dubbatu dhiisati mee jalattiin haa wallole haa wallole sila namni wallole walii faarsu haa wallole jari lamaan dhageeffadhu abdi dhageeffadhu jari wallole akka dhuunfaatti haa wallole ni malee garuu waan isaan irra wal dhaban isaanuma gartee afaanuma isaan irraa beekuu dandeenya malee atis kanarra wal dhaban yookaan akkasii wal dhaban jechuu hin dandeenyu ammoo isaan cuftinuu kutaa bakka bu'an ganda bakka bu'an akka dhuunfaa wal arrabsaa jiranii akka dhuunfaatti wal salanii yoo barbaadan ammallee mana banatanii jecha nam takka bakka bu'ee bakka biraa dhaabbatee bakka biraa irraa falmuu hin danda'u dhugaan jirtus tana nuti waan beenu qabnu garuu ramzaanis caalaanis yoo waan kanarra wal dhabne jee haala wasaalan san dhaabbannee rakkoo isaanii baruu dandeenya ana akka mataa kiyyaan rakkoo isaanii hin beeku jechuudha kanarra wal dhaban jechi wal dhaban hin beeku jaruma ol seenee walitti gabbuusi ol buusi wal gataruun harkee jechuudha isaan dura mana kana keessa ture waan ta'eef. Tanaafuu itti dhiisi rakkoo isaanii yoo danda'ame isaanis ol deebiftee maalirra wal dhabdanii rakkoon ati ramzaa qabdu ramzaan rakkoo caalarraa qabu maali jennee baruu dandeenya. Saniin ala immoo akkanatti murteessuu hin dandeenyu waan ta'eef ati asumatti irraa dhaabii kan wal saluu barbaade mana banatee bushtii walitti haa kaayuu barbaade dhimma isaati. Ammoo namni bakka bu'ee yookaan kutaa bakka bu'ee ganda bakka bu'ee wal loluu hin jiru jechuudha. No kutaa miti nuti akka caalaati dhageeffadhu fu'eeki dhageeffadhu. Wallahi asirratti tiktokii kanarra namni haga ana caalaa ramzaa hiriyyaan hin jirtu obboleessoo. Sabboonaa namoonni kuni sabboon ammaa nama gabbuu jedheen kuni wallahi hiriyyaa miti siigalee nuti itti aana caalaa garuu ammoo caalaan siigalee as garagalee nutti as garagalee siigalee lola labsee arsii qabaa fida qaba arsii akkas godhaa ture siigalee saayizii tokko qabatee itti mee ture illee hangaafsan caalaa wanni kun sirrii miti dhaabadhu jedheen akka nama tokkootti ramzaan illee kanuma itti aare malee waan biraatiif miti wallahi billahi waan biraatiif miti siigalee. Amma lola labsuusi caalaan akka mataa isaa yaada mataa isaatti mul'ate dubbate lolaa miti yoo abbaa fedhe qabaa fidaa jee mataa isaatti uummata bakka bu'eetii miti ati yeroo waa dubbattu hawaasa bakka buuteetii miti mataa keeti sigalee ammoo ramzaanis waan san irraa qabaatu danda'a yes waan biraatti qabaatu danda'a yes sun dhimma isaaniiti amma siyaatii isaanii waan isaan irra wal dhabanii san amma akka aadaa kiyyaatti hin beeku waan ta'eef isaanumarraa silaa dhageenyatti tolaati asuma ramzaa dubbadhu akkas. Ramzaa jirta miitii irra taa'u dubbadhu. Waan isaa irra wal dhaban amma eenyu beekuu danda'a akkuma jenna malee. Beekuu danda'u amma akka mataa biyyaatti. Caalaan bara amma rakkoo waan ofii beekuuf rakkoo mataa ofii waan beekuuf bu'aa bara. Namni bara gaafa rakkoo ofii beekee inni to'ala waan hin dheessa. Isaanumarraa dhageenya malee dura fiinee murteessuu hin dandeenyu waan ta'eef abdii kiyyaa kana asumatti dhaabuu danda'u qabdati. No rakkoon qabu. Dodha ilala abbaan fedhe saayizii qabatee abbaan fedhe nu arrabseef rakkoon qabu. Anama fakkeenyaaf warra sooshaal miidiyaa kanarra ijoolleen asirra jirtu amma hiriyaadhanu siigalee siyyuu jalqabee caalaayyuu sabboonayyuu maammeeyyuu qorataayyuu siigalee wallahi akka ijoollee harargeetitti siigalee nutillee akka ijoollee arsiititti hiriyaadha wal keessa deemna siigalee waan hunda waliin haasofna garuu ammoo namni waan kanarra siigalee lola amma dhiyoo kana taate amma ta'e kanarratti namni saayizii qabate wallahi isuma dhugaa jecha caalaan saayizii qabate. Ma haqa walitti mooyya dhugaa walitti mooyya an isinillee hin agarre siigalee fooyeen agarre qorataan agarre maammeen agarre sabboonaan agarre garuu ammoo caalaan saayizii qabate waan inni saayizii qabatee siigalee kutaa keenyarra duuleef hin beekon rakkoon inni qabu hin beekon. Amma dhageeffadhu dhagee abdii amma caalaa jette caalaa nama saayizii qabateetti caalaan saayizii ati amma rakkoo isaa wal lolaniif san yaadachuu qabda moo sitti mammoo akkumatti tilmaaman jiru. Tilmaama akkanuma beeka akkanuma tilmaama kiyyarraa kan ka'e wallahi akkanuma beeka waan jarri wal lolteef jarri kun hiriyyaadhaa bara abboo waraana akka tokko turre waraana riphee lolaa hin beekanii hundi keessanuu hin beekanii hiriyyaadhaa nu sadii ni beekna. Amma dhageeffadhu dhagee abdii tokko faarratti yoo siyaatii san qabatanii kadeemu taate ati ta'u lama ati mataan kee kanattuu fiddee yoo waan saniif kadeeman taate lola kanaa bal'isuun qabdu ture yoo akkasii kabeetu taate as keessa dhiiftee wal arrabsiisuun qabdu ture barbaannaan mana banatanii namuu waan isa fakkaatee haa labsatuu haa wal raggaxuu barbaade yoo akkasii kabeetu taate leeshitti mana kana walitti dhiiftee muuxii qabi jennee gabbuu seenee si dadhabnee si dhiifne eega akkas taate. Lola kana oguusuu yaada isaanii san milkeessuun ta'u
amma ramzaan yoo ci deemee miira keessa galee waan biraa hojjete caalaan yoo ci deemee miira keessa galee waan biraa hojjete si galee namichaatu khayyasaanii yennaanii tolchitee jeen duraanuu iyyii na godha maaliif nama duraanuu waa hundaan guutamee gartee akkatti waa barbaadu keessa galee galuu barbaadu hoggoote asitti faayinaan geesseef akkam jechuudha mee. Sabboona wanti Foozi waan tokko jira caalaa fi Ramzaan haadhaa fi ilmoo caalaa fi Ramzaan nama halkan rabbii as deemechi deemee huduudaanii wallaalaa bulu. Dhagaataa isa dubbannee baanalaa jira keenya dhageeffadha waan tokko jira dhageeffadha waa'ee Ramzaatiif ta caalaa asuma maraa lafa kaa'an maaliif jarri fadhan tapha jiran fadhan akka fadhan wal godhan fadhan akka fadhan illee wal godhan fadhan mukallee hawwatu waltuma rakkoo miti sii gala. Wanni nan jechuu barbaadu kun gaafiin jaalibsaan kaase gaafiin hundaati anillee kan gaafachuun barbaadu. Akka nama tokkotti abdii nuti akka ijoollee Harargeetti sabboonaan falmaa kee arrabsu adeessu maammeen arrabsu Fooziin arrabsu rakkoon laal waan tokko jira abdii fayya miciyyoon maakeen tun duula hedduu qabdi namoota hedduu irra duule maaliif sababa isiin oromummaa isiitiin laliftu irra baay'een nama maaliif arsii jala deemta haja'uun hedduu jira sii galee kana jechuun isii tan wanta godhuuf malee waan biraatiin garuu ati dhalataa arsii taatee amma obboleessa keenya waa'ee jaarraa abbaa gadaa waa'ee gootaas keessa fiduu barbaadee miti amma nuti akka ijoollee Harargeetti murna Harargummaa waakkate murna Harargummaa balaaleffatu kan maqaa Harargummaa waakkatee maqaa biraatiin biyyaa yoo taate malee maakii hundi keenyaa hundi jaalannaa jechuu barbaadeeti maaliif isin tunis feemasa keenyaas nama sagalee hawaasa keenyaafis ta'u nama hawaasa Abboo maammee dhageeffadhu maammee na dhageetta maammee dhageeffadhu abdii namni jalqaba dhageeffadhu namni jalqaba dhufe akka hangastii bane dhageeffadhu wal dhageeffadha nama cabaa kennitaniif haga inni xumuratutti jalan dubbatina. Naan xumuraa obsaa gaa'ee akkasii jechuudha amma nuti isin raafuu hin dandeenyu maaliif jennaan isin takaffaa feemasa keenya nama sagalee guddoos qabu nama hawaasa keenyaaf sagalee ta'u garuu ati gaafa suuraa fidattu wanti taphachaa bula san irratti Idris wantaati wajjin haati faatee ni jirti maakee ni jirti yooniif suuraa isaa sadeenuu waliin kaayyette gaafuma beeku suuraa isaa sadeenuu waliin kaayyettee yoo irraa dubbatte har'a kaayiroo maaltu deemaa ture jettee yoo dubbatte waan gaariidha garuu gaafaanii fi maakeedhaafi Idris qofa fiddee haadha faatee gamasitti cina isaa dhiiftu ati akka nama tokko maal si fakkaata abdii. Hayyee na dhageeffadhu. Maammeellee baasa jira wala. Wayya ajaa'iba bara wallahi. Dhageeffadhu maammee kee sii deebisa. Gaafee kana gaafattee dhageeffadhu sii deebisa. Dhageeffadhu. Hayyee dhageeffadhu. Tokkoffaa ani mana banee naan eenyu dhufe beektaa? Fuudhee dhufe. Ramzaan osoo hin dhufin fuudheen dhufe. Wallahi isuma dhugaa kun fuudheen jala jira. Fuudheen dhufe achi sooraan dhufe. Sooraan dhufe abaaboo darbee naan sooraa ol galchi. Osoo wata kan dubbatin jecha waa'ee maakii illee dubbanne waa'ee wanni illee dubbanne. Kazaan anumaa innaa lillahi wa innaa raaji'uun kaayiroon dhoote jedhu micaanonni ol darbatee jennaan ol seensisi. Kazaan achuma abdii akkana naan jedhe. Namni maakiin akkana jedhee arrabse takkattiin hin jiru obboleessoo. Wallahi uqsum billahi nu kaayiroon dhoote innaa lillahi hasbunallahi waan akkasii hasaarra si galee. Amma jaalibsaan dhufte azala jirti jaalibsaan injoo hin jettee azala dhufte. An jaalibsaan akka isiin si galee neeniif deemtu akka dubbii ho'iftuuf deemtu hin beeka. Kazaan achuma Ramzaan dhufe seenee maan naan jedhe abdii naan jedhe mee maakii kana suuraa kana kaasii waa'ee maakii kana iyyuu asirratti hin haasa'ini kaasii naan jedhe. Achuma jalaa jaddise. Kazaan achuma sooraan dhufe ati kalee maaliif shirkaa qofa kophatti wanni gooteeti waa'ee shirkaa qofa haasoftee jedhe. Achuma fuudheen dhufe fuudhee seensifne. Kazaan caalaa oroo dhufe jennaan arrabatti wanni walitti jalqabde. Ansin jammar waa'ee mamaa kiituun dubbanne obboleessoo akkanumaan dubbii bukeessaan deemina yaaki isin caala namni maakii arrabsin jira hoo kana feetan. Dhageeffadhu ila sinitti hooyi maammee sitti ma dhageeffadhu maammee sitti dhagaa hooyi abboo sitti ma dhageeffadhu ani dhageeffadhu.